Ashamaa akkam jirtu maatiiwwanii fi hordoftoonni chaanaalii Boonii Baabaa. Ammoo viidiyoo oduuwwan simbirtuu lama qabadhe isinii dhufeen jira. Oduuwwan simbirtuun keenya inni jalqabaa poostariin Haacaaluu Hundeessaa cicciramaa akka jiruu fi inni lammaffaa immoo haadha manaan artistii jaalatamaa Haacaaluu Hundeessaa uummata Amboo keessatti gargaartee jirti jechuudha. Uummata harka qalleessa gargaartee jirti jechuudha. Kana hundumaa viidiyoo kana keessatti waan hin qabadhee jiruuf amma xumura qophii kootitti na wajjin tura. Maatiiwwan haaraa taatan immoo subscribe gochuun gara maatii keenyatti dabalamaa isiniin jedha. Kan viidiyootti yommuu dabarru egaa artistii Haacaaluu Hundeessaa albamni isaa erga gadhiifamee guyyoota lamman tokko bubbulee jira jechuudha. Artistii Haacaaluu Hundeessaa yeroo ammaa kana poostarii akkuma as gubbaatti argaa jirtan poostariin artistii Haacaaluu Hundeessaa magaalaa Finfinnee keessatti dhaabame yeroo ammaa qaama hin beekamneen cicciramaa jira jechuudha. Akkasumas albama artistii keenya Haacaaluu Hundeessaa hatanii yookaan fuudhanii birrii 200 gurguraa jira jechuudha. Akkuma beekamu warroonni warroota poostarii ciraa jiran kana argitan gamanuma sanaan gara qaama isa ilaallatutti akka dawwaltan gamanuma isin gaafannaa. Viidiyoon koo inni lammataa immoo haadha manaa haadha warraa artistii keenya jaalatamaa artist Haacaaluu Hundeessaa harka qalleessota magaalaa Amboo keessa jiraatan gargaarteetti jechuudha. Viidiyoo isaa waan qabadhee jiruuf gara viidiyootti isin dabarsa. Kabaja yaadannoo waggaa tokkoffaa weellisaa Haacaaluu Hundeessaa itti ajjeesame sababaa godhachuun maatiin isaa magaalaa Amboo keessatti dhaabbata tola ooltummaa daa'immaniif maanguddootaaf gargaarsa gochuu isaanii raadiyoo sagalee Ameerikaatti himanii jiru. Haati warraaf haati ijoollee isaa sadii aadde Faantuu Damissoo gargaarsa godhan kana ilaalchisee akkas jedhu. Haceen koo yeroo lubbuun jiraatu waa baay'ee yaada. Akkuma beekamu wantoota hedduus godheera. Haceen namaaf hin dhaqqaba. Garuu namni isaaf dhaqqabee hin jiru. Kan na ajaa'ibus, kan na gaddisiisus, kaniin immoo itti barachaa jirus kanuma natti fakkaata. Kaayyoon isaa fi karoorri isaa yeroo baay'ee namoota gargaarudha. Keessa isaa kan jiru. Kaayyoo isaa sana immoo ani immoo galmaan hanga yoo rabbi na gargaare jedheen har'aas itti argame jechuudha. Aadde Faantuun kana booda hin boo'u, kanan boo'u yoon kaayyoo Haacaaluu galmaan hin geenye qofaa erga jedhaniin booda mul'ata Haacaaluu akkamitti akka mul'isuu fedhan illee ibsanii jiru. Haceen Faantuu keessa jira. Kaayyoo isaa sana galmaan ga'uudhaaf itti qophaa'een jira. Garuu mukti tokko immoo qophaa isaan boba'u jedhamti hiree Oromoon hin mammaaku. Kanaafiyyuu uummata hin qabaa. Haceen koo akkuma jedhan uummata kootiif qaaliidha jedheera. Uummanni immoo isaaf maalidha kan jedhu deebisaa kanarratti argadha. Akka ergaattis akka imaanaattis kan dabarfadhu. Amma waggaa tokko namoonni hedduun maqaa isaatiin daldalaniiru. Waa hedduus jedhaniiru. Gocha isaanii kanarraa otoo dhaabbatanii natti tola. Gargaaruu kan barbaadan maqaa faawundeeshinii kanaatiin gargaaranii maqaa isaa akka dhaabnu akka siidaatti akka dhaabnu barbaada. Ani nan darba. Kan natti aanee jiru immoo dhaloota biraatu dhufa. Dhaloota biraa sanaaf immoo seenaa isaa dabarsuun barbaada waan ta'eef faawundeeshiniin isaa kun akka lafa nuu qabatee nuu deemuuf uummanni na bukkee akka dhaabbatu abdiin irraa qaba. Maqaan isaa akka ka'u warri hin barbaanne jiru. Garuu kan baay'een itti gammadus kan hin waaqa galateeffadhus Haceen kootoo jiruyyuu biyya raasa. Du'ees biyya raasaa jira. Kanaan immoo waaqa koon galateeffadha. Cimni kun eessaa dhufe Faantu? Eenyuun na guddise? Isarraan argadhe cimina. Dargaggoo Iyyoo'el Kabbada hundeessaaf hojii geggeessaa dhaabbata tola ooltummaa daa'immanii fi maanguddoota Ambooti. Maatiin Haacaaluu gizee lammaffaaf jechuudha ji'a ja'a isaa sinnaa kabajani asuma keessa kennaa adda adda jechuudha namoota maatii harka qalleeyyiiwwan almost gara naannoo 300 jechuudha 300 ol tajaajilanii gargaaranii jechuudha. Amma immoo kunoo almost gara nama 200 ol daakuuf zayitii kennanii. Kanarra maal baranna? Namni keenyas maal barachuutu sarreera? Haacaaluun nama tokko miti. Kanammoo du'eellee jechuudha haati manaansa bakka buute wanni Haacaaluun yaadaa ture, wanni Haacaaluun hojjechaa ture hojjechaa jirti jechuudha. Daa'imman gargaarsi godhameef keessaa Tamasgeen Tarrafa isa tokko akkas jedha. Maatii Haacaaluu galanni isaan haa ga'u, maatii isaanii muluu haa eebbifamanii, namsiinsa mana waaqaa galu. Aadde Faantuun ergaa wayita dabarsan gaabbii qabanillee akkasuma raadiyoo sagalee Ameerikaatti himanii jiru. Otoo inni jiraate ani du'een jedha. Yookaan immoo yeroo uummanni isaa akkasitti hirqee boo'u Yeroo tokkoof ol jedhee laalee namoota isa akkas godhan sana otoo natti himeen jedha. Gaaffii kootis kun. Egaa gaaffiin koo inni guddaan mucayyoo bira jira. Diraamaan hojjetamaa jiru gaanaa galaan jiru. Dhugaan Hacee koo akka bahu uummanni amantii qabuun rabbi naaf haa kadhatu jedha. Haqa Hacee koo waaqnaa baasu. Mee ergaa maalii dabarsita? Albama isaa kan kaleessa eebbifame wajjin wal qabatee jechuudha. Akka carraa ta'ee Haceen koo sagalee isaa isa dhumaa kaaseetta isaa sadaffaa otoo hin argin bira darbe. Akkasumatti immoo mucaa isaa isa sadaffaa otoo hin qabatin otoo hin dhungatin bira darbe. Kuni baay'ee natti dhaga'ama. Maaf akka ta'e garuu hin beeku. Gaafii ishiin na gaafattuufis deebii akkamii akkan deebisu hin beeku. Jechuun gaa ammas irra deebi'een jedha Haceen koo ani uummata kootiif qaaliidha jedheera. Uummanni sun ammoo Haceedhaaf maalidha kan jedhu albama isaa isa haaraa kana orijinaala isaa bitachuun akka seenaatti mana isaa akka keewwatu imaanan irra godhadha. Egaa akkuma jedhe uummanni koo immoo anas nan qaanessu Hacee koo akka kabaje sagalee Hacee koos akka kabaju imaanan irra keewwadha jechuudha. Weellisaa Hacaaluu Hundeessaa Waxabajjii 22 bara darbe magaalaa Finfinnee naannoo koondoominiyeemii Galaan jedhamutti namaan ajjeesamee namootni ajjeechaa isaan shakkaman mana murtiitti deddeebi'aa jiraachuun isaanii ni beekama. Gabaasa Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa. Akkuma daawwatan haasaa haadha warraa artistii keenya jaalatamaa artist Hacaaluu Hundeessaatti akka gammaddan hundumti keenya iyyuu abdii qabna. Viidiyoo kanas laayikii fi sheer gochuun akka nu citaatan abdii qabna. Hundumti keessan sooshaal miidiyaa qabdan irratti viidiyoo kana sheer gochuun nuti akka dhaabbattan kanumaa isin affeerraa viidiyoon qabannee dhumne asuma irratti goolabama amma xumura torbee dhufu viidiyoo kan biraa walitti deebinutti gama kiyyaan nagaatti.